Ya, bismillah, alhamdulillah, wala. Bismillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الحمد لله الذي خلقنا وهدانا ورزقنا الحب ورزقنا الرزق ورزقنا الأولاد والأزواج. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، لك الحمد والشكر على كل حال. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك يا رب، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم بضيوفنا الكرام الأعزاء. بارك الله لي ولكم، نفعنا الله نفعني وإياكم بالتوفيق والنجاح والفلاح. اللهم اجعلنا من الناجحين والفالحين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيضا ومرحبا، أهلا بكم يا hordoftoota, caqastoota, dhaggeeffattoota keenya. اليوم نتحدث عن الشكر لله. Ardha wanni irraa dubbannu xiqqoo qabnu Rabbiif galata galfachaa guddoo barbaaddachuu, xiqqoo galata galchaa guddoo barbaaddachuu kanarraa dubbanna jechuun insha Allahu ta'ala. اليوم نتحدث نشكر الله عز وجل بما عندنا ونرجو ما عنده ونتخجل عن الله سبحانه وتعالى ما عنده. أولا تكفى لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأجمرنكم. Yoo na galateeffattan isiniifin dabalaaya. Rabbi subhanahu wa ta'ala Quraana keessatti maalin qaba haja'u, har'a maali ammaaf wanni qabu maali haja'u, property as keenye alhamdulillahi rabbil aalamiin jenna jechuudha. Tokkoffaa, akka nama dhuunfatti an har'a ija tanaan argaan jira, taboru Rabbi beekaa. Har'a gurraan dhagayaan jira, taboru Rabbi beekaa. Arrabaa dubbatuun jira, taboru Rabbi beekaa. Wallaahi wabillaahi, ni'maan tana caalten jirtu, ni'maa fayyaa. اللهم لك الحمد على نعمة العافية. ولهذا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: سلوا العفو والعافية. Ergamaan خالقة عليه أفضل الصلاة والتسليم akkana jedhan duuba: سلوا العفو والعافية. Fayyaa fi nageenya laal, fayyaa, dhiifama. Yaa Rabbi, dhiifama naa godhi, fayyaa naa kenni. Irratti fayyaa kanarratti galateef Rabbi hoggaa kadhattan fayyaa kadhadhaa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Fayyaan tokkoffa, أول شيء، أول الرزق ما يعطي الله لعبده هي العافية. اللهم لك الحمد بعافيتنا في البدن. اللهم يا رب يا الله لك الحمد كما أنعمت علينا نعمة العفو والعافية والكرام والرزق والبركة والعيال والبركة المال والأموال والأهل يا رب العالمين. Tokkoffaa maarraa galata galchinaa? Arda amma haala jirtuun fayyaa qabnurratti Rabbiif galata galchinee waan dhabnee Rabbirraa itti barbaadurraa haasofne jechuudha. Fakkeenyaaf, ati amma maal qabda wajjurraa haasofne. Yaa namticha fayyaa qabu, ka gurra qabu, ka ija qabu, maal dhabde? Irra guddoo qabda moo irra xiqqoodha qabda? Hajuurraa compare goonu. Ni'imarraa ni'imaa guddoon Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabrichaa kenne. Ni'imaa fayyaati. Ni'imaa fayyaan qabdu namuma fayyaa dhabee beeka. Ni'imaa ijji qabdu namuma ija hin qabneef beeka. Ni'imaa gurri qabu namuma gurra hin qabneef beeka. Ni'imaa arrabaan dubbatuun maal akka ta'e namuma arrabaan dubbatuu hin dandeenyetu beeka. Ni'imaa harki qabu namuma harka hin qabneef beeka. Ni'imaa miilli qabu namuma miila hin qabneef beeka. Billaa aleykum as'alullaha wallaahi al'aziim as'alukum billaah Rabbiin isin kadhadha. Mee takkittuma daqiiqaa takkaaf oksijiina breathing systemii keessa deemu kana hafuura baafannu kana odoo har'a haala amma hafuura baafannu Rabbiin bakka sanitti nu qabe, biliyeenarri miliyeenarri kan harkaa nu ni baasa. Ah, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee haa galateeffannu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ah, yaa nama gurra qabu, yaa nama ija qabu, yaa nama harka qabu, yaa nama arraba dubbatuun qabu. Mee wanni bira biraa haftu qaama miiraa jahannamni qabu. Mee Rabbii galata galchi. Rabbii keeti galata galchi. Wallaahi billaahi. Rabbi siif dabala wallaahi. Salul afwa wal aafiya yaquulu rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. Nicmataani ergamaan Rabbi alayhi salatu wasallam ni'maa lama. Ni'maa lama ta wal adda wal moggaa jirtu ta ilmi namaa keessatti uf dagate, wassihatu wal faraag, wal faraag wassiha, boqonnaadha fi fayya. Mee amma wal gaafannu. Yaa Umar, amma addunyaa tanarra nama yeroo tana keessa namni du'ee janaazan mana isaa keessa jirtuu jira bar. Mee alhamdulillah jee, janaazan mana kee keessa jirti. Allahu akbar. Nama amma dhukkubsatee ija walirra ija walitti qabaa jirantu jira bar. Nama ija walitti qabutu jirti raammati. Alhamdulillahi rabbil alamin, miskiinummaa huni irraanfattalaa. Miskiinummaa akkatti gurra si cuftee huni irraanfattalaa, ni'maa fayyaa agartee qabeenya ni irraanfatte jechuudha. Namni tokko qabeenya irraanfatu abalu du'e hogga jaan kute yaabuu maaluma jette jedhe. Namni amma qabrii gakkaayaa jirantu jira addunyaa tanarra. Ati amma nama qabrii gakkaayaa jirta. Alhamdulillah jee. Nama amma yeroo tana ilmoon jalaa duutee tallaajaa keessa kaayee boru awwaalu deemutu jira. Ati amma sanirraayi. Alhamdulillah jime. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah, ya Rabbi ya Allah. Laka alhamdu wa shukru ya Rabbi Allah. Obboleeyyan, ni'maa fayyarra haasoyna. Fayyaan qaaliidha. Fayyaan Allah Rabbi subhaanahu wa ta'ala fayyaa tana gaafa nuu kennu, wallaahi wa billaahi, waa hunda caalaa waan qaalii nuu kenneeti, wama gartee nuti barbaadatu dandeenyu rakisha gartee haala karooratti nuti jennu nurraa hambise jechuudha. Haala fayyarra namni fayyaa qabdan nama dhukkubsataa achi ilaaladha, ni'maa galata galchaa jechuudha. Unzuruu laa tanzuruu man asfala minkum, jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam, nama si gadi ilaalii yeruma hunda jedhe. Unzuruu man fuddila ilaykum, laal, walaa tanzuruu man fuddila ilaykum. Laal, dhiifama. Walaa tanzuruu man fawqakum man fuddila ilaykum bil amwaali wal nama sirra caalu odoo hin taane nama sii gadi ilaali jedhe. Ni'maa keessatti nama sii gadi, yaa nama fayyaa hin qabne. Mee si gaafa fayyaatii fi si har'a fayyaa dhabe wal moggaa fidi mee. Ati dureessa moo dureessaa miti? Wallaahi wa billaahi dureessa. Irra miskiina jechuun nama fayyaa hin qabne yaa'u. Ni dagatama. Nama meeqatu mana keessatti la raamma'ee jaataa'u jira yeroo tana mee. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma alhamdulillahi kathiir. Rabbiif galanni haa ga'u wallahi latiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa Rabbi, agartuu teenya tanarratti alhamdulillah. Yaa Rabbi, gurra keenya kanatti alhamdulillah. Harka kanatti alhamdulillah. Arraba dubbannuutti alhamdulillah. Sammuu ittiin xiinxalutti alhamdulillah. Miila ittiin deemnutti alhamdulillah. Hoggaa jenne amma garamitti deemna gaa egaa fayyaa tanaati. Boqonnaa keenyatti fayyadamuu. Boqonnaa yeroo boqonnaa qabdu boqonnaa kan keetirraa akka gaafattan bee akka gaafatamnus beekuu. Ilmi namaadhaa waa sadi waa afur yawma alqiyaama, laa tazuulu qadamu cabdin yawma alqiyaamati hattaa yus'ala an arba'a. Laa tazuulu qadamu cabdin yawma alqiyaama, there is no movement, there is no situation till you ask Allah subhanahu wa ta'ala for question, for request, for request. Gaafii automatically waa afur gaafatamu malee namni guyyaa qiyaamaa bakka takka hin sossoo'u, yaa qabrii keessattis ta'u. Sanirraa boqonnaa isaa maalirratti dabarse, fayyaa guutuu san jechuudha. Dardarummaa isaa maalirratti akka dabarse. Yaa shabaab, bakka jirru sa'aa xiqqoo gubuu jirraa isaan ofirraa achi dhayaasan. Saan ofirraa achi dhayaasan. Dubbii sun dubbii hamtuudha beekan. Yoo akkam taate nama lamaan wal dhabe deemi walitti araarsi. Yeroo boqonnaa qabu. Eenyuu fi eenyu wal dhabe, arra maal tolan oola, arra mee eenyutti hin tola oola, nama wal dhabe walitti araarsi. Nama dhukkubsate dhaqe gaafa du'a boqonnuma qabaatte. Business kunu. Teessee macaalayaanii waan hin jirretti yeroo hedduun dabarsin. Boqonnaa waan sii kennullee yoo taate, waan xiqqoo daqiiqaa 30 enjoying, daqiiqaa 90, 40, 45 yoo taate, xiqqoo akkasumaan qabu. Boqonnaa baatii 2 3 macalayaan irratti, yaa warra boqonnaa dabarsu, بالله عليك، بالله عليك، أسألكم بالله، أسألكم بالله، والله waan ma'anaa hin qabnetti yeroo ta'e hin gubini. Rakkataa tokko guyyatti tokko furiiti kara deemte deemisan booda rakkoon qabu. Oduu guyyatti haajaa namaan baasin, garuu guyyumatti haajaa namaa odoon baasin hin waliin yaamu. Mee dhiifama of gaafadhu, gaafa garii dhiifama of gaafadhu ufuma mataa kan keeti. Kanaafuu ni'maan fayyaa ni'maa guddoo. Fayyarraa arra hundi keenya alhamdulillah haa jennu. Odoo arra fayyaan jiraatu baatte akkatti asirraa harkan dhaya. Akkatin asirraa waan kana dubbadha, obboleeyyan kiyya. Haa nuu miskiina ofiin jennu malee, waan gurguddoo Rabbi nuu kenne of dagatuu hin qabnu. Ijji tun qaali. Gurri kun qaali. Harki kun qaali. Arrabni ittiin dubbannu qaali. Miilli ittiin deemnu kun qaali. Bakka halaalitiin dhaquu qabnu. Waan halaalin laaluu qabnu. Waan halaalin dhaggeeffachuu qabnu. Waan halaalin harkaan jechuu qabnu. Halaalin waan Rabbi nuu kenne kana kara halaalitti confirm godhuu qabna jechuudha. Arda uumamaan natural gift from Allah. How we can use it automatically by the way of proper. Karaa nagayaa, karaa isa sirriitiin akkamitti itti fayyadamuu dandeenya? Qaama miiraa ka Rabbi nuu kenne karaa halaalin akkamitti itti fayyadamuu dandeenya? Kaja'u. Waan biraa reject godhaa. Kanarraa mee muraaqabaa tanas haa goonu. Taraafikni ija tanaa suma. Maleekan haafizaa jira, warra waan gartee bitaa mirga ta'anii gartee sitissan ni jiran. Hamma sun ga'u immoo ati mataa kan keetiin control yourself from haram. Control yourself to hearing, to listening waan haraam dhaggeeffaturraa uf baraare. Haraam ijaan laalurraa uf baraare. أسألكم بالله، أسألكم بالله، haraamin hin dhaggeeffatin gurra kan kee. Ija tante haraamin hin laalin. Harka kee haraamin hin qabin. Miila kee haraamin. At least jechuun waan Rabbi sii kenne kana you have to confirm by the way of proper, karaa isa sirriitiin. Waan isa sirriitiin walitti compare godhuu qabna jechuudha. Obboleessa, obboleettii, xiqqaa guddaa. Waan kana Rabbi hogga sirrooyne Rabbi taan nuu laaffisaa jechuudha. Waan kana hogga waan gargarii hogga si sirrooyne Rabbi nuu laaffisaa jechuudha. Keessa keenya fi qaama keessa keenya fi gubbaa keenya walitti araarsinu amma. Gaafa keessa kan kee nagate, miirri kan kee inni alaa nagaa ta'a jechuudha. Jiruun qaaloo wanni hundi dabalte akkana taate jenna. Barakaa, yaa Rabbi, barakaa keessa nuu kaa'i. اللهم يا رب بارك لنا فيما رزقتنا. Akkana jaa. Bismillah jaa bitadha. Bismillah jaa bilcheeffadha. Bismillah jaa nyaadha. Abadan. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. رب رزق أبدا، الرزق مهما كانت، whatever everything is become too expensive, Allah سبحانه وتعالى has control it. Rizqiin tantee under control of Allah. وأمر أهلك بالصلاة والزكاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. عليك أن تأمر أهلك، عليك أن تأمر ابنك وبنتك، عليك أن تأمر أهلك إلى ما يحب الله ويرضاه، ثم الله يرزقك ويرزقك الهداية والرزق. ربي سبحانه وتعالى أتي وأمر أهلك، أهلي في رحمة كي waan gaaritti kakaasi. You have to inspire namoota kakaaftu karaa Rabbi irratti. Halaal nyaadha, halaal dhugaa, guyyaan rafin.